Roast lakkoofsa isii fudhataniini garuu Fatiyaa dhirraasi yaa nama tokko keessaa barreessifatuu nama tokko keessaa barreessiiti dhugumaan galuu heddataanaani nama tokko lakkoofsa kennitee jechaadha. Qarqaaraan illee jechuuf osoo hin taane bakka mararraadaatiin jira miti guruppii keessaa wanni jettanii yoo dhugumaan galaa jiraatte Fatiyaan akkas godhuun dirqama kenna. ምክንያቱም namni biyyaan baa jiru nu martinuu ijoollee dhalaa taane ግዴታ ነው. Daree Hanna Oye. maal jettanii yoo isin Hannaati yoo maal jettame karaa hamaa kun Gargaaramoo qabdi jedhee baraan. Dhugaara fi gargaaruu qabna. amma isin mee waan tokko hubattanii Hanna dhugattuu Fatiyaani namni dubbataaf hin jiru namni beekaaf hin jiru sinii galee keessa gadi buutee bakka na gargaara ani rakkadhe jechuuf illee itti ulfaata fa'a sii galeemi. Saawwarraa. ስለዚህ ፈቲያን ዱጉማን ብዬ ገላ ጅርቲ ታናን እንጃ እንግዲህ መቼም ሰዓት ስቃልሽ ማማሪን ኩል Dhugaa biyya galaa jirti taanaan gargaaramuu qabdi. ዱጉማን ይገሩ ፈቲያ ህምቤክ ንቃኒ ወላሂ ያ ወላሂ ነመለስ ሰንጂሲ ጆለን ሸመራ ወነ tokko tokko namni garuu nama bira dhaabachuun dirqama wallahi yoon isin nama bira dabdi maal akka rakkatti maaltu beeka bade dhugaa hin galaa jirti himbeeni wallahi akka mubaarak guurate sobanii naam fudhattee hiriyaan kiyya fudhatanii hundayyuu namni hambisee jiru yaani bakka hunda fudhataniiru amma akka dhufanii fudhatanuuf taa'ee eeguu jira. Wallahi sorry ishii dhiifama isheen qoonjo. እናንተ ኮቤክ ያገርተኒሚ እሺ ወላሂ እኔ ምንም ነገር እንትን አይደለም። ይሄንን ፈቲያ ቁጥርሽን እዚህ ስፍራ አስቀምጪ። እንዴት ነው የሚቀመጠው? ቁጥሬ ሳቆይ ዝም ብለሽ ጽፈሽ አስቀምጪ። ቁጥርሽን አዳርገሽ አቺ ብረቲ እጆልን ተቆ ተቆ ግሩፕ ጎዳኔ ትኒን ወኒ ሀጀራን አድ ቢደረገው ጽፋለሁ። ጻፌ ጉበራን ከታች ብራን ዜሮ ijoollee gaggalchi namni Anteessoraan isii barreessa. ቆይ naam akkana laalin gad waayo balla bakka alaqamni akkamaka ta'en beek namni pingochu danda'u ni jira kottaa seenaa. Akkuma viidiyoo Fatiyaa argitanii Fatiyaanii biyya galuuf jetti rakkootu natti cimee namni yaada kiyya naa hubatu hin jiru namni eessa jirta naan jedhu hin jiru asirra ofumaan ta'a oola malee waan tokkoyyuu argachaa hin jiru kana mannaa biyyan gala jettee meeshaa muluu gurgurtee jirti. Ganaa fe'atu jechaa jirti ijoolleen immoo akka isheen gargaaramtuuf guruppii hidhaa jiru yookaas immoo garee hidhaniitu akka isheen gargaaramtu gochaa jiru ijoolleen hiriyoota seetii jechuudha akkuma isin viidiyoo jalqaba irratti argitanii
baay'ee dheekkamti mana keessaadha boo'uuf kaatee jirti yeroo ammaa kanatti maayikii qabattee jirti garuu boo'uuf kaatee jirti jechuudha lolisallee hin qabdi natti fakkaata mana keessaa malee kunoo gara biyyaa galuuf jechaa jirti rabbiin nagaan ishee haa galchuu silaa taa'uun oollee biyyuma ofii wayyaa itti jaratti sagaleen jalaa balleessinaa dhaga'amuu didee niitoorkiinis na jeeqee seeraan na dhageessisuu dide. Sanii fi dhugaa dubbachuu fi mucayyoon kunoo qophooftee galuutti jirti naganaa galtu silaa tuktukii kanarra taa'uun oollee biyyaas yoo galte tuktukiin hin hojjeta akka ajaa'ibaatti biyyuma keessa taa'uu wayya dhugaa rabbi biyyuma ormaatti immoo rakkachuudha biyyuma ofiitti rakkachuu wayya malee namni qubanan qabu kana asiyyuu homaayyuu waan tokko asirraan argadhu jettee. Otoo fayyaa qabduu silaa asirra taa'uun seeyyuu dhorkaa ture dhugaa. Otoo fayyaa qabduu namni fayyaa qabu tokko taa'ee kadhachuun faayidaan qabu dhugaa rabbii yooma taffidhanii yeroo itti humna qaban yeroo itti fayyaa qabanitti achi deemanii yoo hojjetan malee borii gaafa humna dhaban yookaan immoo fayyaan nama dhibu wayiitu jira. Dulloomuuti jira, dhibamuuti jira, waa baay'eetu jira. Garuu ijoolleen keenya kanatti hin fayyadamtu asumarra ta'anii abaaboo tokko lama yoo argatan itti fayyadamu malee immoo nyaatanii dhuganii uffachuudha dhiqachuudha diddibachuudha qeensa qaxxalachuudha kana hojiin isaanii malee hin hojjetanii mana madaamii keessa asirra ta'anii rakkina bo'uu asirra ta'anii bakka hin jiraa mitira hin beektu ijoollee keenya baay'ina isaanii mana madaamii keessa gasseenanii hojjetanii birrii keewwatanii illee waan bor isaan fayyadu. Ijoollee isaanii fayyadu yookaan immoo dhaloota isaan booddee dhufu fayyaduu hin godhanii jechuun kun sammuu dadhabina isaaniiti. Hundaafiyyuu mucayyoon kun egaa silumayyuu tuqamtuudha nama jaalalaan miidhameedha. Isheetti illee murteeffamu kuuwwantu jira kan fayyaa qabu kan sammuun isaa sirrii ta'ee jiru kan sammuun isaa nagaa ta'ee jiru haadhaaf abbaa qabu obbolaa qabu kuuwwan illee hin jiru garuu isheen kun illee dhugaa rabbii sammuun see tuqamee jira duraan jaalalaan miidhamtee jirti. Hedduu nama gaddisiisti dhugaa rabbi namni yeroo ammaa kana xiqqoo namuma waa jedhee akkana intinii ta'uu kenna malee hin kennan jechuudha. Hundaafuu rabbi ishee laaffisu rabbi ishee gargaaru yoo galuu barbaaddes Itoophiyaa keessattis manuma kireeffattee jiraatti achittis immoo tola hin jiraattu manuma kireeffattee jiraatti dhugaa maarraacheen faniyyumaa Itoophiyaa keessa ta'aniitu isaanis wajjin hojjetanii asumarraatu geemii taphatanii abaaboo gurrachaa oolu miti raacheefaa waantiyyaafaa eenyudha Itoophiyaa keessa ijoollee warra Amaaraa warra soddaa kuni amma joonii moo jooniifaa kana jaanii moo isheen ijoo mucattii sana fa'aa isaan fa'aa kuni ammoo tokkokkima kanarra walitti qabatanii jiraatu suma namni kenneefiinitu fataayidhanii jiraatu jechuudha kiraa isaanii kaffalatanii. Uffata isaanii dibata isaanii rifeensa isaan qaxxalatanii deemanii rifeensa birrii 50,000 gadi qaxxalatanii deemanii sanuu guyyaa irraa qayyaratu hin argitu jechuudha ijoollee warra soddaa kanaa tokkokkima kanarraa abaaboo walitti qabatanii kan rabbi laaffiseef kenneefi leencafaa kan manfataa jedhanii deemu kan keenya immoo Oromoon utuu qabaattee naman gargaartu isa qabu gargaara malee isaan qabne namni hin gargaaru hundaafuu. Rabbiin alaaffisuu fi waan jabaatte hundumaa isaa rabbiin nama alaaffisa waan ta'eef rabbiin alaaffisuun jedha. Haasa baay'ee isinitti hin baay'isu. Ijoolleen tokko sabboontu jala deemtanii waan hin taane barreessitu. Wanta yuutuuba biraa irratti argitan dhuftanii asitti hin barreessina. Sabboontuun nama biraa yuutuuba biraa irratti kan odeeffamu nama biraa. Saniifuu wanta yuutuuba biraa irratti odeeffame dhuftanii asirratti maqaa nama balleessinaa ishee waan maqaa nama balleessu yookaan immoo wanta maqaa nama cabsu as jalatti dhuftanii hin dubbatinaa. Akkaatii manichumatti dubbadha malee asirratti hin dubbatinaa isiniin jedha. Sabboontuu wal isinitti fakkaatti yoo sagaleedhaa fi biyyi tokko ta'ee yookaan immoo maqaan tokko ta'ee sabboontuun nama tokko qofa dhaqama haadhuma yuutuubitti gaafadha malee as jala deemtanii anaan gaafatina. As jala deemtanii koomentii hin taane hin barreessina. Ookee isiniif haa galuu jechuun uummata isiniin galle mataa qulfii tokkotu jira jechuun wanta achirratti ta'e maal waliin laallata maqaan maaliif garagara ta'e saniifiyyuu wanti isinii galuu qabu isiniif haa galuu
maayyimii yookaan immoo faaraan ta'ina ijoolleen tokko tokko donqooroon hin jirti ijoolleen tokko tokko kan sammuun see waan hiikkanne xiqqoo sammuun keessa waa eeggatu ishee wayinee balaachoo.